Zinaan waa jaha qaba jedhan. Namni zinaa dalagu, namni sagaagalummaa dubartii halaala isaa hin tahin wajjiin raawwatu waa jaha Rabbi isaa qopheesse jedhan. Thalaathan fi dunya wa thalaathan fil aakhirah. Sadi addunyama kana irratti isa qunnamti jedhan. Sadi ammootuu ganda aakhiraatti jedhan. Ta duniyaa sadiin fa innahu yudhibu bahaa'al wajhi. Ifnana fuulaa namarraa fuudha jedhan. Nama zinaa dalagu fuulli isaa hin ifu. Fuulli isaa dukkana. Fuulli isaa golgola. Nama haraama zinaa dalagu, nama sagaagalummaa dalagu fuulli isaa dukkana jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyh. Har'a mee dubartii bunnaa beetii dalaydu tana laali fuulli isii akkam jira. Xiqqaa guddaan osoo arge akkanatti fuula isii laalee dubartiin tun dubartii akkanaatii hin beeka. Fuula isii kanarra Rabbi mallattoo kaahe waan taateef. Fa innahu yudhibu bahaa'al wajh. Fuula nama fokkisa jedhan. Wa yuurithul faqra lammaffaan addunyama kanarratti hiyyummaa nama dhaalchisa jedhan. Namni zinaa dalagu hiyyeessa. Hin xiqqaata. Har'allee osoo ka qabeenya qabaatu taate wallaahi booddeen isaa xiqqeenna. Hiyyummaa qabeenyaa qofaa miti hiyyummaa qalbiillee xiqqaata. Qalbiin isaa rahmata hin qabdu. Nabi Muhammaddu maal jedhe? Inna ab'ada annaasi min Allaahi alqalbul qaasii jedhe. Fagaataan namaa Rabbirraa, namni Rabbirraa fagoodhaa nama qalbiin isa goyde jedhe. Namni qalbiin isa goyde Rabbirraa fagoodha. Nama qalbiin isa goydetu haraama zinaa kanatti fiiga. Hiyyummaa namatti buusa, qalbii nama goysa. Wa yunqisul umra, umrii namaallee hir'isa jedhan zinaan. Barakaa namarraa fuudha. Umriin nama zinaa dalaguu barakaa hin qabu. Osoo waggaa 80 dhibballee jiraate khayrii wahii hin qabu waan taateef gaafa guyyaa qiyaamaa miizaana gubbarra dhaabatu inni zeeroodha. Kanaaf yaa dubartii Islaamaa, yaa dargaggeessa Islaamaa kan haraama kana halaala godhatte, ka haraama dalaguu kana akka ammootuu waan sii galteetti dubartii hagana wajjiin rafe, dubartii hagana waa balleesse jetteen himuun si biratti waan gaarii tahe Rabbii kee sodaadhu. Xiqqeenna guyyaa qiyaamaa xiqqaatuuf deemta. Salphinna nama zinaa dalaguu addunyaa kanarratti akka Rabbi Qur'aana keessatti ibsetti Azzaaniyatu wazzaanii fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldah walaa ta'khudhkum bihimaa ra'fatun fii diinillaah in kuntum tu'minuuna billaahi walyawmil aakhir. Dargaggeessa zinaa dalage yoo agartan jedhe. Dargaggeettii zinaa dalayde yoo ka agartan taate wayta jarri haraama kana raawwattu namni afurii yoo ka argu taate qabaa jette shari'aan Islaamaa. Qabaatii ummanni walitti haa bayu, ummanni istaadiyoomitti haa bayu, bakka hawaasni itti argamutti fidaati labsii godhaatii hawaasatti labsaa, mucaa ebeluu ebeluuttu zinaa dalage, hintala ebeluu ebeluuttu zinaa dalage, jarri lamaanuu innillee hin fuune isiinillee hin heerumne jedhaa ummatatti labsaa, bakka ummanni bahee akkanatti laalutti ummata afotti fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jaldah. 100 garafaa jedhe. Osoo haatee si laaltu, osoo abbee si laalu, osoo gosti kee si laaltu, osoo hawaasni guutuun akkanatti si laalu ummata afoo si ciibsanii 100 garafan. Yoo innillee hin fuudhin yoo isiinillee ammootuu hin heerumin. Xiqqeenni kana tare jira. Xiqqeenni kanaa olii jira. Har'a ammootuu kuni marti hafee ka Rabbi akkanatti irraa dhoogge kuni guutuun hafee namni akka barbaadetti haraama dalaguun isa biratti homa takka waan xiqqoo taheetiniin mul'atutti jira. Namni fuudhe ka jaartii qabu osoo fuudhellee ka gadhiisullee taate yoo haraama zinaa ka dalagu taate hin cafaqan dhagaan akka saree kanatti dhagaan cafaqanii ajjeesan akka nabi Muhammad salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi jedhanitti. Zinaan ati waan laaftutti laaltu, sagaagalummaan ati daqiiqaa 5 fi 10tti laaltu lubbuu nama ajjeesisiisa jechu. Hintalti takka heerumtee osoo jaarsa qabdu nama biroo wajjin yoo ka raftu taate akka shari'aa Islaamaatti dhagaan mataa keessa tumanii ajjeesan. Xiqqeenni kana tare jiraa? Jaarsi tokko osoo jaartii qabu dubartii biroo wajjin yoo ka rafu taate, yoo sagaagalummaa ka raawwatu taate akka sareetti cafaqanii dhagaan mataa keessa ajjeesan. Zinaan har'a laafe kuni lubbuu nama baasa jechu. Nama nama ajjeese hin ajjeesan, nama zinaa dalage eega inni ka fuudhu taate hin ajjeesan akka shari'aa Islaamaatti. Qabadhaa wanni dubbiin dubbii laaftuu miti. Zinaa kana Rabbi gadi qabee haraama godhe. Wanni Rabbi zinaa kana haraama godheef maaliifi jennaaniin bishaan ilma namaa kana tiisuufi. Ati dubartii jaartii tee hin tahin jaartii namaa wajjin yoo rafte. Isii wajjiin raftee isiin jaartii namaatii garatti yoo ka waa qabattu taate, jaarsi isii sun ilma kee guddisa, ilma kiyya jedhee halkanii guyyaa ifaajee, qotee bocee dayfee, rakkatee, gannaa bonni ka isaa tahee ilma nama biroo guddisa. Ilma nama biroo irraa argame guddisa ilma kiyya jedhee. Ilmi suni fira isaatiillee miti. Homaallee irraa hin qabu. Silaa isallee hin dhaalu. Waan hin beeyneef ammootu ati haraama dalaydee ilma kana gosa tanattiin galtee gosa tana galaafatte jechuu. Naslii uumaa ilma namaa kanatu bada waan taateef shari'aan Islaamaa akka zinaan hin dalagamne qajeelatti irraa dhooggite. Halaalaan yoo fuute takkaa miti 2 3 4 sii hayyamti. Addunyarrattii miti aakhirattillee huural eynii sii qopheessite haga barbaadde fuuta.